Gorfatu, sirreeffatu, gaafa hoogganni kun immoo sirraa oolu dhaggeeffatu waan taataniif. Umurii gara 12 moo kanarraa kaasee balaan qabsoo ture. Araaraan qabsoo kun seene. Jiruuti yommuu kanuma keessa ture hanga jiru kana miti. Har'aa jechuun warra umurii 38 haa ta'u malee 68 bisa bakkeetti lama 68 warree jiru. But I don't regret it. I'm so proud. And I'm so happy for what we have accomplished. Kitaabni kun seenaa kiyya miti. Kitaabni kun seenaa keessaniif seenaa waan itti hojjetu. Hin danda'amu kan jedhamu yoo yaadamu support gaafa hojjetu miidiyaa sanyii as taa'ee tokko dhaabnaa gaafa jennu akkuma warrallee hin danda'amu yookaan hin danda'amu. Isin dhufne ni danda'ame kan inni danda'ame isin bira dhaabatan. Kun gaafa qabsoo qeerroo sochoonee hoggaa qabsoo jennu warri baay'ee kennaa qabu. Nun dandeessa ni dandeenya ee ni dandeessa. Ta'uu danda'a. Har'as har'aafata keenya akka sabaaf sablammoota bakka hayti Oromoo dhugaan Oromoo kabajamee hayti ollaa keenyatti kabajamte wal kabajnee jiraatu. Sirna siyaasaaf hawaasummaa biyya saniif naannoo sana daandii irra deemtu ijaaruudhaaf sochiitti jirra. Sochii kana keessatti wanni ammatti hojjetu sirraa barbaadu akka fayyadu akka wal dhageenyuuf wal dhagaa jira. Hojii irraa gaafa hojjechaa ture gara torbaa 3 gammachuudha. Amma immoo mari'achuu, yaada walii ibsuu, wal qabachiisuu, wal qayyabachiisuu seenee jira. Kanaaf saalleen hedduu waan ta'eef, ullee guyyaa hojii waan ta'eef haasaa hedduu hin dheeressu yaadota haga nama shanan tokkoota irraa fudhadhee yaada goolabbii isin kennee walii waliin adda waan akkam jettu. Wayyaa atummaan kenni booda ol qomannaa hin jedhan. Kanaaf namoonni yaada kennachuu barbaadan harka baasaa ijjillee baay'ee fagoo nan agartu. Olma kaadha malee isin darbu ol kaadha malee dubbachuu barbaada. Kanuma bira teessee. Tokko irraa eenyu? Eenyu badhaasa. Yoo kaadha malee darbu beeku dhuma. Asuma karaa kootu lafa. Dabala kootu. Kan biraa badhaasa. Nama inni irraa Hanga danda'ameen gaafiin tokko gaafii si yaadanii irraa yoo dhiyeesse hanga danda'ameen gaafii wal fakkaatu akka hin taane sa'aatii keenyatti illee fayyadamuuf akka walii hubannu. Tole, hin gabaabsa. Galatooma. Carraa waan akka kennitaniif galatooma. Gaafii guddaan qabu garuu akka dhaloota qubeetti Jawaarratti seenaa dalattee seenaa sammuu deebiftee barreessitee uummataa fi keetiif adda.